anime ሲጀመር ሱመያ አከመክ እንጀትን አባርቲ ይሉ ጋርቤ አከሚት አክንጀትን አባርቲ ዱለቲሰን በዱሰን ሲጀመር አናፊሼ ኦምቶን ትነት ፍዱ ተከለኝ ጀሩራ ኢንፎ ኪፍታ ማልፎካታ እሺ አገኮን ባለ ድሽ ሲጀመር waan nama ajaa'ibdachuudha mucattiin kun humaa tokko hin beektu ishii nama gorsus hin jiru humaas hin beektu maaliif akka Saayidoo ishee fuudhes hin beektu maaliif akka Saayidootti heerumtes hin beektu jireenya ishee akkamitti akka jiraattus hin beektu Rebesmaam kana manna ayyuu maaren jedhani warri Amaarifa barreessan ayyuu dhiifaanuu godhi nu maari ayyuu nu maarichaa turaniika na ሲጀመር ይሄ ተኮ ቱፈተን ጋር ይሄ ዳገዲ ያርጋቱሌቲ ዮ አረብስን ፋማ አዩ ከነ ቱፈታቶን ያረብሳቱን ሰይጣና ማሊ ጂኒ ቁጥር ሳፍቴቻቱን ከነ ሸዳ ጫልቶ አዩኒ ጉያቶ ገዲባቱ ሱመያዳን ከነ ሰነንጀቱ እንዳው ሪአክሽን ይጎቴን ቤክቱ ዴቢስቴፊን ቤክቱ ይፊን isheen Saayidoo deeffachuu Saayidoon akka hin jirre as Saayidoon akka hin dadhabne olii gad akka hin deemneef Sumayyaa kadhataa turte malee kottu deebii jettee ishee hawwiin kun immoo yaa Rabbi eessaa dhufteedhaan ijoollee ganaa bishaan ol yaadaraa Rabbi ol yaa bishaan Sumayyaan ammaa osooma hawwii arrabsitee osoo qeeqxee otoo Saayidoo arrabsitee osoo barbaadde jettee viidiyoo hojjettee isheedhaa hin ta'a isheedha. mirga ishiitis sababni isaa aaruu dandeessiitti dhagaamuu danda'a isheen ijoollee faana jirti ijoollee guddisaa jirti Saayidoon moo akka barbaade yoo ta'e dubartoota yoo fuudhee yoo maal godheen ilaalti waan ta'eef itti dhagaamuu danda'a aaruullee dandeessi hin inaafteen jedhanii hin inaafteen jedhamu baay'ee hin inaafteen jedhamu hin aarteedha maaliif ama fakkeenya nama kana halagaa ta'e orma tokkotu yoo waan tokko godheen inaafi jedhama malee ishee nama abbaa manaashiiti abbaa manaashii waan ta'eef Saayidoonitti aaruu dandeessi erga aartee waan barbaadde haasofti amma abbaa manaashii ta'ee jirutti yoo aartes yoo maal jettes hin inaafte jechuun ishee arrabsuudha yoo ishee arrabsuu barbaade namni hin inaafte iyyuu jedhan inaaffaa laala amma namni abbaan manaansaa too nikaan irra jiru yookaas otoo samaanaa qabu deemee dubartii tokko biratti yoo argame isheen mana isheenaatti nikaa qabdu isheenaatti samaanaa qabdu yoo aartee maraatte akka barbaadde hin inaafteen jedhama afaan maaliitiin hin inaafteedhaan anallee na mudateera bar kosheen wayii tokko hin inaafte laala inaafaan akka ishee godhina indee akkamitti inaafaa silaazim jechuun qaba dhiisuun qaba hin dubbadhu hin aaru Naam tokko sammuunsa furriidhuma bichaa baatee deema. Furrii makkee tuulameera malee waa hin yaadu. Yoo ormi lafaa keeyyoo sirriitti waan tokko dubbate maaltu si gashee waa'ee namaa keessatti naaftamoo jedhama. Kun garuu haadha manaaf abbaa manaa ammasoo elektiriikii qabattee yukkoo isheen hin naafti ta'uu hin taane aariidha bakka. Aariidha. Wanti kun immoo yoo sinirra geessinii gala abbaate. warra akkasii sinii naa ga'u eebbadhameen jedha simbiraa naa ga'u warra akkasitti warra humaa hin hubanne sammuun furriitti sin guute sinirra haa ga'u mana keessanitti illee haa galu waan akkasii boo maali inni kaan jaallate seetan moo filatee seetan moo barbaadee seetan barbaadee akkas ta'e seetan inna nama aarsummaa inni namni tokko horumayyaa tokko waan jedhani mihila ka inaafaan ishee godhu inna akka maataa tuttan irreessila dhiiste lillaahi kennite dhiistu haateessu calaayettu gaafan keessanii sin cal jedha ciisaa galaati mana cufadha gaafa jaarsi keessan dubartii kan bira fudhatee maal jedhu isin hin dubbatin tsattoqa rafaa galaatti raasii hammadhaati dib jedha rafaa warra kana haasoftan jechuudha warra garaan keessanidha warra garaan keessanumaa hin qabne onneen keessanumaa hin qabne rafaa diriirfadhaatisi na waa'ee maalirra waa'ee maalitti galee hangaru basmaa fuudhennaan deemee maa'e innaa hawwii kana jechuudha bishaan oliyyaa'u isheen ammas dullattiin kun ma hokkattuun kun anammoo ishee maal waa'ee bareedina wal dorgomamaa irra seetee abiitti Sumayyaa hawwii kamtu irra bareedaa moodalistii goonaa jedhanii as baasan seete moo mata dureensa anammoo isheetu irra bareeda jechuun Sumayyaanis yeroo isheetti
meeqa bareeddi darbuu dandeessi. Bakka bareedinni fuulaas immoo faayidaa hin qabu. Ta'us immoo Sumayyaan fokkistuullee miti, bareedduudha. Bakka maal goota? Haadha ijoollee lamaati, gaa'ila waggaa 10 turte, bifa kana fakkaattee deemte. Ammayyuu nama hin heerumne fakkaatti. Nutu beeka, nutu jaartii Saayidoo ta'u haadha ijoollee ta'u miidiyaatu ishee beeka malee Sumayyaatu namni tokko hin beeku ta'ee qabxettee dhuftee fataayettee meekaappii ishii dibattee dhuftee heerumne ganaan heerumattee maalti beekte? Booqaa qabda moo wanti X-rayidhaan ishee ilaaltee barta irraa dubbifama. እና ijoollummallee qabdi, waan nama guddaa taatellee miti, fuulatu hima jechuudha. Kanaafuu amma kana turtee kaatee siinii maani garaagarummaan keessan gaa? Ati itoo akka ishiitti waggaa 10 kana waan itti fakkaatu Rabbi nu haa agarsiisu. Gaa'ilaa waggaa 10 teessee ijoollee lama bichuma deesse Rabbi nu haa agarsiisu. Silaa keettoosa karaa tokko karaa kiinoosa jal'ateessa shafaaf jechaa deemu isaan isa kaawwattee deemta, isa immoo suma fakkaata. Dhugaadha barsiilaati gadi baatee Sumayyaa xiqqeessuu yookaas qeequu arrabsuutu hin taane afaan kee qabattee xaxxettee waa'ee jireenya kee akkamitti akka jiraattanii, maaltu akka isinni barbaachisu, maaltu akka hir'ate, maaltu akkasii godhamuu qabu, isa kana ture pilaanii kan godhattu teesseetti. Si galeera ishee reaakshinii gochuu ishee arrabsu osoo hin taane kaayyoon kee isheen haa dubbattu. Isheen qabeenya ishii saamamee manni kan ishiiti, jaarsi kan ishiiti. Duruu namni miidhame immoo gadi bahee hirma iyyataa hin kasasa. Nama miidhame tokko kana godha kana. Inni miidhe immoo afaansa col godhee ziippii afaanitti tolfatee gattaa. Ammati waan miidhamte hin qabdu, qabeenya namaatti dhuftee, mana namaatti dhuftee galtee, jaarsa namaatti dhuftee galte. Huuba cabdee fiddeen dhufne. Galee kanaafuu isheen kun immoo mannis kan kooti, qabeenyis kan koo keessa ta'a, kan nyaattu iyyuu kan kooti, Saayidoonis kan kooti jaarti. Dhugaadha kan ishiiti. Annaa kanaafuu ati amma gatteessee waa'ee mana kee jireenya kee sirreeffachuu. Amma dhimmi kun Sumayyaaf Saayidoo ilaallata. Sumayyaaf Saayidoon yoo karuma ta'e wal arganii xumuratu ta'e isaantu beeka malee waan si gashuu hin qabu. Ati maal beekta? Saayidoo qofa beekta. Saayidoo waa'ee Saayidoo haasa'uudha, waa'ee Saayidoo faana jiraachuu, isa gara fuuldura kana bichaas ilaallata ture isiin. Ammas gara fuulduraatti ati ganaa dhuftee Sumayyaa taanaan ganaa wombariitti hidhamtee ofirratti fincaa'uun kee waan hin oolle. Isheen kun immoo siin ooltu guyyaa wayii sii qophaa'aa jirti. Hin beekna waan ta'eef adeemsatti aanu. Isheen kun sii qophaa'aarti. Dirasuulliin indaatti jedhan jarru, dirasuulliin indaa naqaqqabaa kan jenne yeroo sana fiiginee si bira siin geenyu baga siin jenna si duuba deemne. Gaafa sana maaliif siit of kabajuu didee, namas kabajuu didee, haadha ijoollee lamaati. Haati akkanumattuu haadha ijoollee haadha taanaan kabajni jira biyya keenyatti, hangafa kabajuun jira, haadha yeroo ta'an akka haadhummaatti kabajuun jira. Ati moo ganaa ol hiixatta, ol soqolatta, olma si soqola. Akkuma aadaa Oromootti nama hin kabaju, hangafa ofiillee hin kabaju, haadha hin kabaju, gadi ba'anii nama arrabsanii nama xiqqeessanii maal hin jedhamu. Siifillee madaallii keellee zeeroo godha. Ilaalcha namni sii qabu, Saayidoomti mataa isaallee ilaalcha inni sii qabu gadi bu'aa ta'a, kabaja inni sii qabu xiqqaa ta'a. Ati garuu Sumayyaadha ilaalcha gaarii. Ammas yeroo tamaata hanxaaxanxaat jettu kana waan Saayidoon waan gammadu sitti fakkaata. Ati haadha ijoollee isaa arrabsitee xiqqeessitee gammachuu hin qabu barin. Hin gammadu, hin aara malee jechuudha. Innaa Rabbi godhee immoo Sumayyaan dhuftee immoo inni dantaa keeyyuu hin qabu. Inni fuudhee kee nama ayyuu bira taa'ee ayyuu nan hiika Sumayyaa yoo hin dhuftuu nama jedhudha. Sii mititi jechuudha. Ishee cidhatti godhe ishee bareedduu sana ishee namni bareedduu kana maal jedhu jechuudha. Saayidoon baay'ee hin jaallata ture. Maqaan isheenyu ayyuu hin jaallata ture Saayidoon jechuudha. Ayyuudha waan baay'ees godheera. Garumaa inni yeroo sanatti ho'aa waan ta'eef Saayidoon akka amma kana tasgabboofne hin teenye, mana gadi hin taa'uun. Akka mantaaloo ishee kana faana taa'ee manatti argamee biyya tokko keessa taa'ee miidhagina sana akkatti naanna'aa ba'e nutu beeka. Kanaafiyyuu gara dhuma kee Rabbi nu haa agarsiisu. Zooroo magbiyaa ciraaroo akkuma jedhamu mammaaksichi deemee Saayidoon uuman dhiisu, ijoollee isaan dhiisu.
Kanaafuu ati garuu harka cabacabachaa ofii kassartee deemuun kee waliin oolle waan ta'eef otoo waan baay'ee haasa'uu baattee bareeda. Gorsadha barkun. Gorsadha. Borii keef jechuudha. Anyways hordoftoota keenya